Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota chaanalii keenyaa. Har'as viidiyoo gara biraatiin walitti deebinee jirra. Viidiyoo har'aa keessatti kan waliin ilaallu akkamittiin akkaawuntii baayinaansii verifaayi ta'e banachuu akka dandeenyu jalqabaa kaasee hamma xumuraatti kan isinitti agarsiisu ta'a. Chaanalii kanaaf haaraa yoo taatan sabiskiraayib, laayik, sheer gochuu hin dagatinaa. Jajjabina waan nu ta'uufi jalqaba irratti waan isin hubachiisuu barbaadu akkaawuntii baayinaansii verifaayi ta'e banachuu fi dirqama Itoophiyaa keessatti paaspoortii, naashinaal ayidii yookaan immoo diraayivar laayisensii isaan sadan kana keessaa tokko qabaachuun dirqama ta'a jechuudha. Amma dhumaatti na hordofaa. Appilikeeshinii baayinaansii pileey stoorii irraa erga buustanii booda yeroo bantan peejii kana fakkaatu isinii dhufa. Erga peejiin kun isinii dhufeetii iddoo kanatti sign up or login iddoo jedhu kana tuqna. Erga iddoo kana tuqneeti login peejiin nu dhufa jechuudha. Nuti amma akkaawuntii banaa jirra waan ta'eef iddoo gara gadiitti create a Binance account isa jedhu kanarratti tuqna jechuudha. Erga jiratti tuqneeti iddoo kanatti iimeelii keenya yookaan foon nambarii keenya galchina. Foon nambarii ittiin banachuun danda'ama. Amma garuu ani kan isinitti agarsiisu iimeeliitiinidha. Iimeeliitiin akkamittiin banachuu akka dandeenyu isinitti agarsiisa. Hordofaa. Iimeelii keessan erga galchitanii booda next jettu. Next erga jettanii ammas gara peejii gara biraatti isin geessa jechuudha. Erga peejii gara biraa isin fideeti verifikeeshiniin koodii iimeelii keessan irratti isin argama jechuudha. Erga akkas ta'eeti iimeelii keessan deemtanii koodii isiniif ergame sana fudhattu jechuudha. Iimeelii keessan deemtanii yeroo cheekii gootanii baayinaansiin verifikeeshin koodii isiniif erge qaba jechuudha. Yoo dafee isin dhumne ta'e refresh gootu sana booda anaaf galeera kun amma akka erga naaf galeeti kuni verifikeeshin koodii kana koppii gootanii erga gootanii booda iddoo sila gaafatamtan irratti fiddanii paste gootu. Erga paste gootaniiti ofiisaa automaatikii fudhatee gara ammas gara iddoo kanatti immoo akka paaswoordii dirqama dheerinni isaa 8 ta'e lakkoofsa of keessaa qabuu fi upper case yookaan immoo qubee guddaa of keessaa qabu create gootu jechuudha. Iddoo kanatti paaswoordii isin tolee qubee guddaa ta'uu qaba. Create gochuu qabdu jechuudha. Amma kan koo hundumti isaa amma magariisa ifutti paaswoordiin keessan akkas ta'uu qaba jechuudha. Amma paaswoordiin kun fudhatama argateera. Next jedha. Iddoo referral ID jedhu kanatti immoo optionaliidha. Yoo hin guunna jettanii barbaadan immoo lakkoofsan amma isinitti himu yookaan immoo description irra isiniif kan guutuu dandeessu 5580 7 6 3 5 erga guuttanii booda I agree to receive marketing updates from Binance about rewards and special offers isa jedhu on gootanii verify identity gara jedhutti ceetu jechuudha. Submit gootanii erga xumurtanii booda referral ID keessanii akka kanatti erga isinii xumurameeti verify identity gara jedhutti ceetu jechuudha. Amma akkaawuntiin baayinaansii keessanii banameera. Kan nuufuu akkaawuntii verify gochuudha. Isa amma isinitti agarsiisa. Amma dhumaatti na hordofuun verification keessan complete gochuu fi steepii xiqqootu naafa. Amma dhumaatti na hordofaa isiniin jedha. Amma xumurarra ga'uu geenyeerra. Ofiima isaa resiidensii Itoophiyaa fudhateera. Resiidensii Itoophiyaa erga fudhatee booda kan nuti gachuu qabnu verification keenya complete gochuu fi personal information government issued ID liveness check seerudha. Erga kana dubbistaniiti continue jettu.
Kontiinuu erga jettaniitii ammas gara peejii gara biraatti isin fida. Iddoo kanatti maqaa barbaadan galchitu jechuudha. Wanta naashinaal ID keessan irra yookaan immoo government ID keessan irra jiru iddoo kanatti guuttu jechuudha. Erga guuttanii booda next jettu kaantirii yookaan riijinii kana immoo Itoophiyaa filattu asittis. Iddoo kanatti erga Itoophiyaa filattanii ammas deebisanii continue jettu. Continue erga jettanii booda guyyaa dhaloota keessanii isin gaafata. Guyyaa dhaloota keessanii ammas deebisanii guuttu jechuudha iddoo kanatti. Guyyaa dhaloota keessanii iddoo kanatti yeroo guuttanii naashinaal ID yookaan immoo paaspoortii keessan irra isa jiru duukaa wal fakkaachuu qaba jechuudha. Akka nama guutaa jiru kanatti isinis kan keessan irra isa jiru guuttu jechuudha. Erga guuttanii xumurtanii booda continue jettu. Erga continue jettaniitii iddoo kanatti waan barbaadan guutuu dandeessu. Garuu waan qabatamaa ta'uu qaba. Naqamtee jedheen guutan iddoo kanatti continue. Kanaa booda postal code iddoo jedhutti 1000 jechuu dandeessu. Siitii Naqamtee region or country Itoophiyaadha. Information kun hundumti isaa guutamuu qaba. Continue jettu erga xumurtaniiti. Erga kana hunda isaa xumurtaniiti amma immoo dookumentii gara gashuutti dhufna jechuudha. Amma ani kan ittiin verify godhachuuf deemaa jiru naashinaal ID waan ta'eef ID card iddoo jedhu kana filadha. Paaspoortiitiin verify godhaa jirtu taanaan iddoo paaspoortii jedhu kana filattu. Yoommoo diraayiver laayisensiitiin verify godhaa jirtu ta'e diraayiver laayisensii iddoo kanarratti tuqxanii continue jettu jechuudha. Erga kana gootanii booda amma immoo dookumentii keessan upload gootu. Dookumentii keessan yeroo upload gootan immoo dookumentiin keessan sirriitti kan dubbifamu ta'uu qaba. Odeeffannoon dookumentii keessan irra jiru seeraan dubbifamuu qaba jechuudha. Amma erga kana hunda dubbistanii hubattanii booda continue jettu. Take a picture yookaan immoo upload gootamoo gaalarii keessaa fidda seerudha kuni. Uploadiin filadha. Upload yoo filattan gaariidha. Continue jettu erga filattaniiti. Frontii fuulduraa fi dudduuba naashinaal ID keessanii iddoo kanatti filattu jechuudha. Upload erga tuqxanii choose from album saga yeroo kana tuqxanii kana booda ofiisaa image quality check godha jechuudha. Erga footoo isin kaastan sirriitti dubbifama ta'eetii continue jettu. Amma immoo irra deebisanii karaa dudduuba ID keessanii kaastanii itti argitu jechuudha. Rakkoo connection jira. Kanaafuu upload field jedhama. Photo quality photo upload godhaa check godhaa jira. Kana irratti immoo connection inni qabus baay'ee na ariifatu.
Kanaaf na rakkisaa jira. Naaf kottaa jechuun barbaada. Erga kana hunda submit gootanii booda fuula keessan kaameraatti qabdanii odeeffannoo hundumaa erga kennitanii booda guyyaa tokko kan hin caalle keessatti yookaan immoo naannoo sa'aatii 4 keessatti verifiikeeshiniin keessan fudhatameera hin fudhatamne isaa isin beeksisu jechuudha. Kanumadha ammasitti waan na hordoftaniif guddaa galatoomaa. Gaaffii wanti isinitti ta'ee jira yoo ta'e koomentii irratti naa barreessaa. Sabiskiraayib, laayik, sheer gochuun hin dagatinaa. Guddaa galatoomaa.